Neetwoorkiin hin jira. Kana kun. Hin reebu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odu Najjash. Kun godhe ba. Godhe godhe. Rotate hin goone. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dabbaan dabbaan gaara meetaa jedhanii. Kun asirraa eegalle. Meera yeroo rotate godhi. Mootii gaaraa jedhan. Dabbaan mootii gaaraa jedhan. Dabbaan. Rotate godhi mee. Naanneessi. Naanna'u. Naanna'u. Akkanumatti adeemu dhiisi. Daawwattoota dabbaan mootii gaaraa jiraan jaalaan. Dabbaal mootii gaaraa. Dabbaal mootii gaaraatii gaarri biraan dandeenye. Amma waan nama ajaa'ibu waan walitti namaa dhufne. Kuni magariisa. Keenya kun magariisa yeroo roobe magariisa. Roobatu irraa bu'a malee amma roobatu irraa bu'e malee gandi keenya uumatti beelan qabu beeka. Gandi keenya uumatti beela jechuun Osoo kana walitti gargaaru. maa dhufne amma Osoo siin isaan dabala. seena. Ah, qabdi qabdi qabdi. Beela jechuun Gadi isaanuma sirraa namni qaba. nyaate quufuu dadhabuu jechuudha malee beela jechuun wanni nyaatamu dhabamu. Kanuma haasa'u qofa irra qabdi. Bakka. Isa nyaatu quufuu yeroo dadhabe beelaa jechuudha. Dhukkuba jedhamtu. Dhibee beelaa jechuun balaa beelaa jechuun balaa beelaa jechuun waan nyaatan dhabuu jechuun miti. Namni nyaatu yoo quufuu dadhabe balaa beelaati. Yeroo beekuu nyaatu. Beela jechuun barakaa keessaa ka'a. Bara 77 nama daabboo tokko nyaatee binneetu daabboo 10 bitee ammoo beela'e. Ijaan agarre kana. Kanaaf balaan beelaa waan nyaatamu dhabuu jechuu miti. Namni nyaatu quufuu dadhabuu jechuudha malee. Kun balaa beelaati miti. Ee jennaan balaa wanni nyaata nama jalaa gu'uuti. Kanaaf ergaan gabaabaan warri sii komandoo as ilaalaa. Ergaan kun kan sii komandoo rakkoon namoomaa rakkoo keenya kunoo ergaa sii koo fi mandoo afran qalloodhaaf jedhanii irratti dabalanii jala kana barreeffama waggaan hin dandeenye. Ergaan afran qalloodhaa ergame rakkoon namoomaa rakkoo keenyaa jedhame sii komandoo. Kana makiinaan keenya amma kunoo gaara makiinaan tokko fuuldura dabarfateera. Tokkommoota isaatiin keenya kana nyaata nama 1400 2440. Nyaata nama 2640. Amma akka kana gaafa namni tokko yoo nama tokko namaa danda'e bar namuma 640 sila. Yoo immoo namni tokko nama lama nama danda'e yoo jennaani nama 300 fi wayi. Yoo namni tokko nama afurii namaa danda'e yoo akka kanatti dhufa daawwattoota keenya kabajamoo ergaan keessan kan warri Finilaandii kan warri Maaloo bakka adda addaa irraa ijoolleen keenya dubartoonni Dabub Afrikaa warri adda addaa namoonni adda addaa nutti hojjetaa baatan kana qofaa miti kan Wallaggaas nurka jira inshaallah qophiirra jirra. Hayyee kan beektus akkanuma kan Gujii Boorana kan naannoo Wallaggaa yeroo gabaabduu keessa inshaallah hundayyuu bakka hin geenye kan isin agarsiifnu ta'a. Rabbi isin gargaaru ulfaadhaa galatooma ergaa yoo qabaate. Anas Anas ibn Malik. Dajjal. Hanga qabu kenne maal si Warra biyyaa fi biyya isaanii biyya isaanii rakkoon harargeedhaa rakkoo keenyaa rakkoon Yeroo yeroo dheeraa nurra turtu nu wallaalamte. Hanguma dabartuu rakkoon isaanii rakkoo keenya jedhuu hawaasni keenya sikkoo fi mandoo dhagaan bilaalaa jaanii jiituu kun dura dhufanii isaanii gara aanaa biraa magaalaa deemuu deemaa jiru. Gaafa baala deemuu isaan bira jechaa turan asnis inni qaama tokko qaamni tokko nama tokko miila kanaa waan tokko tokko qaamni guutuu wajjin walitti jira. Fakkeenyi rabbiin kunis kanuma. Rakkoon asii manni rakkatee boora kunuunsi kun asii godhe. Asii si qofa osoo hin taane warra ala jiru islaamaalee biyya akka jiru yeroo dunnaa jiru jiruu isaanii biraa balleessee rakkannaa irraa ammoo kan baafata jedhee waan qaban godhan. Hawaasni keenya kana walii gammachuu beekuun wal bira dhaabbachuu beekuun Harargee rakkoon baalee xiyyeettee Baala rakkoon Harargee xiyyeettee Jimma rakkoon Baalee xiyyeettee Wallagga rakkoon Walloo xiyyeettee kana wal bira dhaabbachuu hawaasni keenya beekuun wanni kanarra nama gammachiisu jira. Rakkoon Rakkoon akka rakkootti asuma nama gaddisiiftuu hawaasni keenya wal beekee walii beekee bira dhaabbachuu danda'u waan hedduu nama gammachiisu. Wanti nuti barbaannes kanuma. Akka barbaannee dhabnes kanuma. Tinjira naga news naga akkasii ji news naga Ayyee. gamana dabre gaa Jalqabeera. Kunoo gaalli dabbaal gaalli dabbaal amma dura daalacha amma magariisa. Akka iyyee. Gaafa nuti rahmata walii goonu Rabbiin rahmata waan godhe. Eegalee jira rahmata kanallee bakka Rabbiin haa godhe jenna. Ayyee. Hawaasni keenya Baalee beela'u jira. Season ako Booranaa fi Gujiidhaa beela'u jira. naga edit Baalee qofa gargaaruu fi gargaarsa biraa isaan fayyisa malee gargaaruu hin danda'amu. Akkasuma kaachuu wajjin ammoo osoo beelti naannoo isaanii illee akka ajaa'ibaa jirtu Harargeen rakkattee beeloytee jiraachuu hin qabdu keenya rakkatu sunis keenya bira dhaabbachuu qabna jennee irratti rakkisee hin rakkoo hin jiranii ilaaluu jechuun wallahi wanni kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Hawaasni keenya wal beekee jira waliifis beekee jira. Bakki biraallee fakkeenyi si kan hunda dhaabbachuu hin danda'u. Maaliif jennaan osoo chibeelti baala keessa hawaasa keenya waatu jirtu gara argaa argata. Silaa beelmachiisa irratti xiyyeeffachuu qabu. Achiis erganii qabanii kanumatti jalqaba Harargee kun qaata dhagahame dhaqaa Harargee nu ilaalaa jedhu. Naan dhufne kan Harargee achiis ergatanii illee jiranii naannoo hanqatte illee ergachuutti jiranii kanumaa wajjin garuu jalqabaaf harqalloo nu ilaalaa jennaan dhufne jedhe. Komii illee hin qabaa maaliif jennaani bar biyya kana biyyi Itoophiyaa banan kun ergaa isin tokko gadi deemte maal maqaa Tigreen asii deemte bar biyya kana walumaa waamamnaa bara. Garuu rakkoo qofaatti rakkoo. Dhaggeeffadhu biyya wajjin qabna malee rakkoo qofaatti qabna. Dhaggeeffadhu komeedha kun. Biyya waliin qabna rakkoo kophaa qabna. Ammoo osoo isaan beela'anii nuti dura ka'a. Dhageessa kun kun ka dhaggeeffadhu rakkoo kophaa qabaachuu qofaa miti. Osoo isaan beela'anii wallaahi afran kaloo Ojo what? Osoo naannoo naannoo Affaar gaafa inni rakkoon jiru Hello. naannoo adda addaa gaafa Salaamu alaikum. maali mootaatti rakkoon argame gaafa Hello. bichanaatti waa ijaarame jalqaba namni godhee fi Amma naannoo keenyaatti. qoffaa dabarra. Bulaalessa akkas ta'uun keenya baroodha garuu rakkoo keenya kophaatti qabna hin rakkatan rakkoo hin qabnu baga wal bira jiraanne jechuudhumaa fi mamiin keenya bakka biraa dhaqu osoo hin taane keenya hin rakkatan rakkoo hin qabu rakkoo hin qabnu fadhaa miidiyaa irratti illee maxxansuu dadhabuun garuu immoo dhiphina moo bal'inaa yeroo kaan nuti xiqqoodha waa'ee biraa irratti miidiyaa irratti illee rakkoon akkanaa bahaa jira jedhanii miidiyaa gurguddaa ilaalaa miidiyaan inni guddaan inni guddaa abbaa qabu inni takka rakkoo naannoo kanaa yookaanis beela naannoo kanaa rikoogineeshina kennee fi beekamtii kennee eeguma rakkoon jira jedhee ragaa ba'uu baatus akka sooshaaliitti akka hawaasaatti hammi iyyaa jiru ammuma waa bakka qixxeen dhiige qofa amma laalataa jiru qofa amma waa ofii achii qabu qofa sii galee inni kaan nan Maammoo bakka tam jira? Utuu mootiidha rakkoon tokko Bakka tam gaafee jira? argame rakkoon tokko silaa Oo inni isitan. argame yookaan abbaa beeksisa argame yookaan maaloo ta'e yookaan garoolii kana garoolii kanatti argame namni jalqaba iyyuu ba'e Oh. rakkoo kana qofa Alaikum salam. ee rakkoo keessan isinii beeknaa ta'e Funyaan haaraa? malee hamaa biraatti miti. Funyaan haaraa? Dhiibtanii nuyyuu sadan keenya sagal keenya. Wallahi to. Salaamu alaikum warahmatullahi Alaikum salam. Haya. Oh Muhammad, Muhammad kot. Muhammad kot. Haya. Haya. Ayyee. Haya. Ayyee. Ezan et. Fadl. Kan jedhu illaalini abeeksisan qabu. Rakkoo kana qaama biyya keessaa bakka kanaatti kan gurgudee jiran dhiyaa jedhan. Waa biraa tokko nu hin godhin. Laal. Dhageessa. Waa biraa tokko nu hin jedhin. Garuu hawaasa koo keessaa bakka kanaatti waan ajalaa keenya qofaa jedhan. Isii kana illee dhabne. Isii kana illee dhabne. Oh Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh tu tu no go na. Tana tara yadna to. Kabajamoo Obbo Raayyaa Abbaa keenyaa. Ani har'a salaama bakka dhuftaniin jedhaa immoo raayyaan qofa dhufannaan jedhaa. Raayyaan bakka nagayaan dhuftan jedhe, bakka nagayaan dhuftaniin jedhe yoon jedhe dabbaalee isarraa eegalan jedha. Bakka nagayaan dhuftan karaa ganda deemanii, karaa lafa teessanii sittoo mandoo ergaa Lama katabbiin beeyni bira. Bareedaan asii dabarsan ergaan bareedaa asii godhan haga dhumarra dabarsinee footoo kaafnee waan kana post goonee ergaan darbuu qabdu hundi dabarte. Rakkoon namoomaa rakkoo keenya. Rakkoon namoomaa rakkoo keenya. Dheeraa kana hin dhagaa. Lola tokko gama sanatti achi naa qabu. Lola namni keenya itti dhume tokko laa, lola tokko laa, gama sana bakka isin halaala agartan sana lola fokkataa tokko naannoo kanatti ta'ee namni keenya hedduun asitti dhume. Ani qabna. Kota kota. Ay. Suuta. Mojo jedhanii mojo waa mojo Inni kun ganamaan ka'ee bakka yeroo hunda jiidha, bakka yeroo hunda takkaa yeroo goggogaa mojo jedhanii bakka tokko gadi jira. Ganda keenya kottaa laalaa, karaan bahuutu jira, karaan bareedaa jira. Biyyi keenya namoonni namni ofii kana illee keessa deemee ilaale keessaan maal qaba jechuun bareedaadha. Keessaan maal qaba, naannoo biyya kun maal fakkaata ilaaluun eessaan eeguu qaba, eessaan maal qaba jechuun bareedaadha. Abbaan ofiitti abbachee jedhani saabbaanii gaafa cabse ollaanii jajaamsa jetti Oromoon. Abbaan waa ofii kana beekuun gaariidha. An lubbuu bin keessa deemee bare bare jamara biyya hanga kiyyan beeku bare ofii dabbaan dabbaan jechaa oola malee. Hangam beeku kana mi'aan tokko tokko ni achi gadi laata gowwaa tokko jira beeku. Harki kun maal jedhan gaafa dhala. Laal laal, lola tokko gama sanatti ta'e laal, bara 84 lafa lola gama qorqorroo sana ni gartanii mi, gaafa sana qorqorroon hin jiru. Gaafa si bartanii isin. Lola tokko achi ta'e, nama hedduun dhiiraa dubartiidhaan achitti nu jalaa dhume, namni marfamneeti dargiimi. Kan isaan gurguran jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaadhaa, fayyaa jirra. Galata Rabbii, ulfaadhaa. Amma bobbaa karaa keenya irra jirra. Bobbaa gaarii nuu jedha. Gaara Dabban dudduuba eegala tabba Dabban kun asii jalqaba. Dabbaan mootii gaaraa. Dabbaan mootii gaaraa wanni jedhaniif. Dhuguma immoo mootii gaaraa fakkaata. Ogummaa isaatiif mootii gaaraa fakkaata. Wanni ofiitti ilaalan ofii olitti, gaarri birootis ofii olitti ilaala jechuudha. Yoo maaliif jennaan, gaarri biroo yoo guddate illee hanga danda'eera. Gaara magaalaa kana keessa yoo illee kanatti aansee gaa nama ilaalu dhabuudhaaf beekamuu dhabuun hin mala. Nama ilaalu immoo abbaatitti godhata gaa. Salaamu alaikum. Waa takka jedhee hin beeku laata. Arguu argeetu. Waan gaarii bar namni haqatti hin godhatu. Haqatti hin godhatu bar. Jechuun arrabsuu fa'aa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya sagalee qabadoo sagalee daawwattoota keenya, bakki irraa gara jiru kun gaara Mul'ataa jedhanii, gaara Mul'atu jedhanii, gaara Mul'atu. Akka biyya tanaatti ati ka gaara kana beekamu gaarri Mul'atu biyya tana keessa warri uumuu jedhu, gaarri kun gaara nuti jaalannu, gaara nu jaalatu jedha. Nutis warra Oromiyaa gubbaa irraa gadi dhuftan, Raayyaa Abbaa Macaa, Ustaz Sufyaan, Ustaz Salaam, Ustaaz Abdurrahmaan fa'aa wajjin achirraa kaanii waggaa dhufan gaara kana jala dhaabbatanii gaarri kun biyya teenya keessatti gaara nuti jaalannu gaara nu jaalannu. Haadha jabalu yuhibbunaa wa nuhibbuhu. Gaarri kun gaara nu jaalatu gaara nuti jaalatu. Biyya tana keessatti qabeenyi gaara kanaa oli hin jiru. Gaara kana Faaya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti yogguu dubbatu dachii gaara bakka hedduutti aayata bakka takka gaara gaarawwan gadhawa bakka dhibba dhiyaatu keessatti waa'ee gaara. Faayidaa gaara kanaa dhaalaan nyaatti gaara kana akkasiin dhaabbate dhaalaan. Wanni Rabbiin gaara kana godheef faayidaa Rabbiin gaara kana dachii keessatti godheef akka dachiin hin sossoone, akka dachiin hin mucuqaane, akka ifaa aduu kan namarraa deebisu, akka haji'aa rakkoolee hedduu wanni bu'aan gaarri kun qabu gaara kun waan lakkaa'amee dhufu miti. Addunyaa irraa kana waa'ee isa keessa jiru keessaa qotuu malee, keessaa gurgurachuu malee, dhagaa isaa irraa simmintoo roofachuu malee, dhagaa isaa biyyee isaa muka isaa fayyadamuu malee hin beeku. Gaarri kun akka biyya tanaatti qabeenya biyya tanaa Harargee guddaa gaara mul'ataa jechuudha. Harargee jechuun gaara mul'ata. Tiruun harargee gaara kana gaara mul'ata. Gaara mul'ata gaara ijaan laalaan mul'atu. Gaara biyya tana bareedu. Gaara biyya tana faaya. Keessatti bishaan lafa kanarraa bu'u bishaan qilleensa jiru jireenya dinagdee biizinasa wanni faayidaa gaarii kun qabu akka biyya tana misoomsinee baafnee gurgurannee nama biraa dhufee gurgurate jechuudha. Waan jiru nama dhufee. Kanaaf gaarri laaltan kun haazaa jabalun haazaa jabalun yuhibbuna ونحبه haazaa jabalun يحبنا ونحبه haazaa jabalun يحبنا yuhibbuna يحبنا faaya rabbiin nun faaye biyya tana keessatti sheekni biyya tanaa sheekni guddaan biyyi beeytu Sheekh Abdulatiif Mattaan nu bira jira. Waa'ee gaara kanaa jaalala gaara kanaa qabnu beela bara gaafa hawaasni keenya nu dhage Midhaan dhabne malee beela gaafa bara. fagoo nu dhage Amma midhaan dhabne malee beela. beelli tun waa yerooti waa yeroo jedhee raayyaa abbaa bakka waa yeroo san irratti insha Allah achirraa dirmachuun as ga'uun bakka tana rakkoo jira laalaa gaafa irreecha as baanee kubbaa xinnaatiin as baane lakkaan roobni qaqallachaa gara gammoojjii deemu gammoojjii Siin nagaa. kana asirratti sheekan keenya Siin nagaa biyya tana keessatti Ati akkasi shirgosh. sheekan qaban gaheen abbootiin amantaa qaban gaheen hayyoonni keenya kun qaban Gaheen qotee bulaan qaba. gaheen uummanni qabu hedduu guddaa as keessatti keessaa'uu bulchaan amma naannoo keenya kana bulchaa jiru obboleettii keenya adde miskiin gara laafeetti aaddeen teenya miskiin Obbo Miskiin jedhamu. Yeroo hedduu yeroo hedduu bulchoota kana walitti qabdee nama ganda isaa keessatti namni agame niin ariyaa ittiin isu gaaffisaa turte. Aya. Yeroo kun hundi beeku warri Nama agabe. warri Muusaa Gonofaa nama ganda isaa keessatti namni agame fagoon fidina achi keessaa fuudha ka qaburraa guuraadha. Akka isaan hin beelofne nyaachisaa jechaa turte. Kanaaf biyyi tun gara laafeetti qabdi hawaasni kun wal gargaara. Ani yeroo hedduu hundi dubbadhu waa Harargee kanarraa Harargeen waanuma lama qofa isii beekti. Aya. Roobuma samii gabbuu dhaabe qofaatu Fi nagaya dhaba. Fi nagaya dhaba. Kana isaan beelif. Lammaffaa nagahuma dhaba yoo dachee kanarraa isaan godaansisan malee ummata haraashii ummata namni qixa isaanii naggatu qixa isaanii qotatu qixa isaanii baadhatu qixa isaanii hojjetu lafa hin jirru dhiiraa miti dubartiin biyya tanaa dhiira duraarra miti. Kanaaf biyyi tun biyya haraashiidha. Yeroo tun wanni rakkoon ammaa tun rakkoo gabaabduudha waan hanga Rakkoo yerooti. Rakkoo yerooti. Kana keessa Jawaar hundaa maaliif jira? namni hundi arga. Maal jawaar fa'a? Abbootiin qabeenyaattis akka harka dhasumaa qaama qaamaa keessaa namni gandi san keessa jiru akka walirra jiru akka walirra Jawaar. dhagamne jecha mee sheeni keenya waa'ee gaara kanaa abbaa naannoo kanaati abbaa gaara kanaa isaallee waa'ee gaara kanaa illee nu haa himanii anarra niin gammadu beektaa Maaliif? namni waggaa gammadu Maaliif? waggaa Waan gammachiisanii. Ustaaz, lakki, ana gaafii na baafadhe. Sa'a tokko qofa deebisanii hin deemne. Guyyaa guutuu. Baay'ee waan jedhe. Anattu beeka sa'a ja'a gadi jechuun bakka fuune. Annan beeka Ati immoo sa'a tokko qofa deebisanii. Tokko qofa Waan jabaan nama godhu. Nama biyya hin beekne isa uummata akka deeman daqiiqaa 30 jaanii fidanii Nama biyya hin beekne. luqqaanii asitti waan Anaa hin beekne. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Obboleeyyan kiyya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gootaan jirru bakkattuun jirru gaara mul'ataa, gaara Dabbaal jaamu jala jirra. Haa ta'u, waa'ee Dabbaal Jamaal Aliyyi hin hambifnee ni fixe. إن شاء الله akkuma isaan jedhan sani, gaara khayriin irraa nuu burqitu, gaara biyya tana hunda Rabbiin sababaa isaatiin misoomsu, gaara akkasii Rabbiin nu haa godhu jechaadha. Gaarri gaa qabeenya biyyaati. Har'aan tana alhamdulillah guyyaa gammachuudhaati jennee laalla. Duuba keessummoonni keenya keessummoota babbareedoo kabajamoo lafa fagoo deemanii har'a Raayyaa Abbaa Maccaatiin gartee kaduurfaman dhufanii har'a bakka tana Dabbaal jala dhaabbataadhaan nu jiranii. Kanaaf har'a alhamdulillahi waan dubbannu hin beeknu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, yoo amma beekullee kan jiraatu taate, insha Allah yeroo gabaabduudhaan waan kana bira dabarra. Hamtuun hundinuu ni dabarti. Isin warri waa qabus harka keessan diriirfadhaa. Insha Allah dachii bareedduu qabna. Waa'ee gaaraa wanni irra deemuun jirtu. Galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhammad. Keessaawuu birmannaa rakkoo jidduu kanaatiif hawaasa Afran Qalloo galatoomaa, uffata. Hawaasni Afran Qalloo tuudhaan nurraa cufnaan kana hunda ture malee silaa kana hunda ture. Afran Qalloon waan qabdu gakkennitee, waan qabdu gakkennitee birmattee fi bira dhaabbattee irraa wayyaa'e beeka. Waan qabdu kennattee hanganumaahu waan silaa miidiyaa gurguddaadhaan silaa beekamuu qabu, bakki birootti dubbachuu qabu, Afran Qalloo kabar godhattee jirti. Akkuma jirutti kabar godhattee jirti. Jechuu dandeenya akkuma jiru. Nuti bakka harcoo harcoo bakka gartee irraa hafe dhiirri bakka kana irraa qabu seenitti jechuudhaaf guutuu akka waan dhufeeti malee Afran Qalloo. Afran Qalloo as boodaaf keessaa bu'u amma Raayyaa fa'aa. Amma keessaan bahu. Bakki kun obse hojjetan. Afran Qalloodhaaf du'aa hinaa godha. Ittaansitanii si komandoodhaaf du'aa hinaa godha ishee. Asuma dhaabbadhaati uummanni hawaasni ilaalu kun illee aaminaa jedhu. Afran Qalloof tokkoffaa beelli kun qonnee nu du'aa irraa xiqqeessitanii ibsan. Lammaffaa si komandoo birmannaa ergatu. Birmannaa dhaqaa nu dhaqaa kottaa dhaynee yoo dhaynee wal'aannannaa. Waa nuti darbe sababa kana akka ta'e rakkoon namummaa rakkoo keenya dhaqaa nu ilaalaa nuun jette jechuudha. Akka dhaamsaattis Wallaggattis nu ergitee jirti, akkasuma Gujiin nu ergitee jirti. Saniif jalqaba Afran Qallooti meera kummaan samii kanarraa waan isan dhibne nun dhibini, roobuma kanaan uummata keenya nu jalaan dararini du'aa itti nu kadhata. Akka lammaffaa Afran Qalloon maali si komandoo du'aayii kadhatte. Kan sadaffaa immoo gaafiidha. Maali, Iluu Baaborii nuti nama hin qabne moo? Jimmaa nama hin qabne moo? Isinii galtee moo rakkoo nutti bu'e jalatti bu'een gaafiidha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anas kan dhaabatan. Ah, sheekha, sheekha. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma ustaazni keenya jetti, duraan dursee wanni niin galatoonfachuu qabu ummata keenya ka halaalaa sikkoo mandoo ummata keenya beela jira jedhee gartee nu gad erge kana. Takannaa dubbatu. Rabbiin khayrii Rabbi haa qaddaruuf. Rabbi rizqii Amiin. guddoo isinitti haa kennu. Amiin. Akka biyya hunda gargaartan Rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbiin gartee duuba sababaa tanaan Jalqaba Afran Qalloo nu danda'e waan bahaa kana bara kana Afran Qalloo nurraa Taate sikkoo mandoo kana waan halaalaa sirri odooti biyya Akkasuma kana dubbii. Halaalaa gad kenneefi isaan hin eegan. Baay'ee marabbaa. Akkasi Rabbi isaan haa milkeessu. Isaan haa milkeessu. Ammallee warra dacha dachaadhaan biliyoonaan kennatu Rabbi haa godhu. Ummata isaanii keessaa miti ka miskiina addunyaadhaa gargaaru Rabbi haa godhu. Akkasumatti ummata Afran Qalloo kana Rabbiin beeltiin beeltiin ma jirtu tun hundaa ni dabarti. Warra du'aa isaanii biyya isaaniitti barakaa kadhachuullee hin dhiifne Rabbi haa godhu. Ammallee warra harka diriirsee daran daran ummata isaanii gargaaree ummata isaanii keessaa bahee miskiina addunyaadhaa gargaaru Rabbi haa godhu. Isinillee warra waan kanaa qabee deemu kana daran umrii keessan Rabbi isin haa dheeressu. Barakaa isin keessatti haa godhu. Barakaa keessan Rabbiin barakaa keessatti haa godhu. Rabbiin gartee fiinxa isin haa baasu. Warra addunyaa gargaaru Rabbiin isin haa godhu. Kanaaf gaa obboleeyyan kiyyaan ganumaan ja'an dheeressu. Rabbiin nu haa qeebalu. Anasitti kenna. السلام عليكم. Anasi kenna. Ijoollee, asirratti yeroo akkana jennu akka naannootti warra biyya keessaa jenne malee warri biyya alaa shanan Gibee Atlantaa, ijoolleen South Africa, dubartoonni, dhiiraa miti, dubartoonni keessaa jechuudha. Fooshaan shanan Gibee Akkasuma ijoolleen warri Finilaand akka warra gartee Shawaa fi namoota naannoo Wallaggaatti.